الذي قال في حديثه كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لقاء ابن أبى وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Obboleeyyan keenya barattoota keenya tullaa ba'ee miidhaa rabbiin guyyaa irraan tarii kanaan nu ga'uudhaaf irra caalaa dachiidhaaf irra caalaa bootaadhaaf keessatti rabbiin waliin nu qabuudhaaf mee alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Obboleeyyan keenya ummanni ulamaadhaa fi ja'an Useenii faan lamaan gurguddaan rabbiin gabricha ni'imaa godhii gartee irratti lakkaawwataa jiran hoggaa nyaata tokko nyaate hoggaa bishaan tokko dhuge hoggaadha gartee rafe hoggaadha sagaraa seenee ba'ee godhiidha gabrichi ittiin beeyne 300 ol irra lakkaawwataa jiru. Useenii fathu zil jalaali wal ikraam sharii buluugul maraam keessatti kana jedhe. Obboleeyyan keenya ijoollee teenyaa ni'imaa arraan tana keessa jirru kana godhii arraan tana keessa jirtan kana ni'imaa gartee goflaa malaayikaa gubbaa bobbahanii galuudha. Ni'imaadha gartee akkuma sheeyni keenya Sheekh Shariif na dura ja'anitti ni'imaadha gartee warri dilii hin qabne araarama namaa kadhachuudha. Akkasumatti warri bishaan bahar keessa galus warri barraa keessa galus araarama namaa kadhachuudha san keessa jirraa jechuudha. Mee alhamdulillahi rabbil aalamiin. Mee alhamdulillahi rabbil aalamiin. Akkasitti obboleeyyan keenya awwanni niin dhaamsa isinii godhu akka nama gartee barsiisaa keessanii tokkotti dhaamsiniin anallaan ta'e isinii godhu waa'ee yeroodhaati. Nabiyyiin keenya maal ja'a sallallahu alaihi wasallam bara 1443 dura nabiyyiin maal ja'a jollete nyaasoni khiyye isinii galaa jiraami jaaha isinii galaa jiraami namni afaan oromoon beeyne wayii jiraare akkasitti nabiyyiin keenya akka jiru bara 1443 dura dhaamsi nabiyyiin guyyaa san dhaame har'aan tana yoo itti fayyadannee nus numa fayyadaa jechuudha. نبي ما جاء اغتنم خمسا قبل خمس أكن جاء واشم بوديرتو أدو واشن ستنون واشم بودير دادا جاء أدو واشن ستنون الدنيا تنقيسة واشني جرا فالله يسيدت أماز واشني جرا جتولن ويمسي جتولن ترى درا مالي حياتك قبل موتك جروته سامر دنيا أدو دوتي ستنون أمتون مجرات أنامني نتيكون أمت ربا بودني جرا جروور جروته إنسان سامر دادا أدو دوتي ستنون تك لمدى أماز صحتك قبل مرضك فيات سامر دو أدو دكوني ستنون جا Dhukkubaa jira dunyaa kana keessa fayyaadhaa jira har'a fayyaa qabnaa miti akkuma fayyaa qabnu kanatti fayyaa kana booda dhukkubaa jira. Washabaabaka qabla haramika dargaggummaa teessaan maddu adoo dargaggummaa qabdu adoo dullumti sitti dhufne yaa. Wafaraaqaka qabla shughulika yeroo shughulii hin qabne
yeroo faraagummaadha yeroo dhagartee faraagummaa qabdan yeroo san saammadhaadhaa jiru adoo shaakallii isinitti hin dhufne addunyaa tana keessa shaakalaa jira yoggaadha shaakalli dhufe iddoodha shaakallii itti dhufetti diinuma kana barachuun amma yoo biitti tun nagaya qabaachuu baatte diinuma kana barachuu hin dandeenye fakkeenyaaf yaman fudhadha yaman madarasaa guddaa madarasaa Sheekh Mukbil jaanii madarasaa akka addunyaa beekamaadha manni shi'aadhaa seenee sababaa shughliin seenuudhaatiin ummanni gartee huutiidhaa seenee magaalaa yaman san keessaa madarasaan faca'ee ummanni yaman jiruudhaa fi jiruu dhaba keessa jiranii jechuudha. Fakkeenya lamata fudhadhu Suuriyaa fudhadhu ummanni Suuriyaadhaa Suuriyaa keessatti madarasaan adda addaa manni jireenyaatis iddoon guddinaa hundinuu diigamteeti akkaataa waa'ee barnootaa irraa bahanii jechuudha. Deebisii fudhadhu Tigraay uummatana fudhadhu magaalaa Maqalee keessatti amma majlisni kana taa'ee qara'uu ni danda'a hin danda'u. Wafaraaha qaqabdu shughulika jechuun bal'aadha fakkeenyaan isinii godhe malee baamisaadhaa bal'aadhaa jechuudha. afur tashanaffaadhaa maali jennaan waqinaaka qabla faqrika yeroo duruma qabdu aduu miskiinummaan sitti hin dhufne yeroo dhagartee duruma qabdan aduu miskiinummaan isinitti hin dhufne saammadhaadhaa jedhe nabiyyiin. Akkasitti obboleeyyan keenya arraan tana keessatti yeroo arraan tana jirru kana keessatti ilmi namaa hedduu shaakala keessa galee jira. Anjoollee teenya wanni niin isinii dhaamu yeroo teessanitti akka fayyadamtan sa'aa teessan sa'aa halkanii guyyaadhaa sa'aa gartee halkanii sa'aa guyyaadhaa akka daqiiqaan keessan isin duraan banne yeroodha jechuun waqtiidha jechuun miqdaaru min azzamaani quddira li'amrin maa jedhan manni ulamaadhaa ugaa addadan likkiidha zamanarraa taate tawaanumaati keessatti daleeydeef yeroodha waanumaati keessatti daleeydeef yeroodha. Ulamaan gurguddaan warri addunyaa tanarraa fote abbaa mazaabaa akka imaamu Shaafii akka imaamu Bukaarii imaamu Nawaawii imaamu Ahmad ulamaan gurguddaan kun hundinuu yeroo isaaniif fayyadamaniiti yeroo isaaniif fayyadamaniiti halkan keessaa baasanii guyyaa keessaa baasanii juudii meeqa godhaniiti laffaatii meeqa godhanii arraan tana nama addunyaa tana gubbaa jiru meeqa caalanii jiranii jechuudha. Nuti arraan tana obboleeyyan keenya namni nuti itti hidhachuu qabnu ummata sana jiruu teenyatti fayyadamuu qabna. Carraa arraan tana harkannee keessa jirru kana yeroo teenya gartee kabanyee daleessisuu qabnaa jechuudha. آية القرآن والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا آية القرآن خجو من علماء كجان الباني فا شيخ الإسلام تيمية فا بخاري فا إمام أحمد فا جرغنا هندن مكبت الباني غافل لك بخاري غافل لك ونكم بشان ونكم دغال كوني ديرا كوني دلال جچو الدمبير حديث نقول صحيح كوني قرآن كوني حديثا وانتك إساء الدالم بينه غراء الأسادة في إساء الدالة أيامني سبتي الهدى إذنينا ثلاثة أربعة خمسة جمعة خنو أيسان فيسنا لدريس يولي دي جنوجي جيرتني يرو تيسنين دي فيدمتني زاجي دم يفرني دريسستني ورد تفيد مربي سناكو آمين ورد تفيد مربي سناكو آمين والله أخرجكم من بطون أمهاتكم ربين قراء لتيسني خيسا إسنباسي إسني واتك كم بيني الباني باس نمك بتا أن قرآن آسن إمام البخاري باس نمك بتا من علماء کی جان تشبهوا بالرجال فإن التشبه بالرجال فلاح جان لا إيرا فكادا إيرا فكاتون متمان سيتو ملكيدا
لا إيرب فكات دالا إيرب فكاتون تشبهوا بالرجال فإن لم تكونوا مثلهم فإن التشبه بالرجال فلاح جال وبليين كين جولي تينيا چرار كنّي جرّا نمني نتي تيلچو قمنو هدف قدنّي خايو قدنّي علماء قدّاسن إمام الشافعي تاريخ سادا قرنّي أكمل علمي تنبره إمام البخاري علمي تنكمل برته جنّي إسان أردوفو قمناي بخاری کی زینی بھی جان امت جاتمی بھی تکا دنیا رجراتے جیرو سادا خیزتی تکا ہم فون تلا وجن چیزنے حادمناتی وجن گلنے ابو عبداللہ ایسان جانا کسی وجن اکا قلبین ایسان جمنے بھی ابا عبداللہ جانین امت جاتمی بھی تکا دنیا رجراتے حدیث خمال بسدیفی حدیث خمال بسدیف سی کو لے جان امت جاتمی تکتی حدیث خمال بسدی حدیث نے خمال بلا مارکا دائفت ہے حدیث نے خمال بلا کسحیت ہے حدیث خمال بسد را جامعہ سادہ خیصت صحیحہ کسی ولی کبیج یادک بخارین جامعہ سادہ بر رئیسو امام البخارین گافہ جامعہ سادہ بر رئیسو حدیث صلاحت ابو علمی خنا اتدلگیتی اگا انی صلاة دبت صلاة خطب جان اگا انی سومن دبت سومن خطب جان اگا انی اجی دبت اکسمت وان انی جو دلگیتو ما اکسمت خطبات ما رکال مسلادات اکسی جامعہ سارا کا پوزے گویا کتاب سنکت ابے ورقا کا پھوڑے دی بشان کیسا خائے یو ورقان تم جیت واللہ ربینا رانجالن نے یو ورقان تن جیتے ربین نران جالنے ربین نران جالچو ورنلین بیخون ورقان تن جیدو لبولا جیت بشان کیس اولتے بلتے ورقان کو کوئی دو باسے یا مبارے اکسما ابان ابو الاسود الدوالی یعنی ابان اجرون تکشو تفنی عربیلا توقع در عربیہ اگلندن ابان اجرون اکسمت دی گویا خطاب سنکائے ورقا پھوڑے دی بشان کے سخائے یو ورقان تنجید ربین نران جالنے یو ورقان تنجیدو باتے مو ربین نران جالتے جے جانے obboleeyyan keenya ummata akkanaan nu dura dabnee seenaa isaanii qorannee hadafa qabaannee kaayoo qabaannee nuti har'aan tana silaa nu taate kam jenna rabbiin narraa jaalachuu waraqaan tun jiidhuudha gamasitti irra nu wayyaa jaalallee jaaniiti saahiba keenya gaafa duraan nu wajjin ture majliisa sheekha keenyaa halkan ijoollee ni dhageessanii bire halkan ugaa rabbi hadhaaf bulleetti jiru sheekh bakri naan jaa hadhaan tunurraa qeebaluu wanni beeknu ganamaa aduun ba'uudha jedha aduun duraanis itti hojjettu hadhaan tunurraa qeebaltee wanni beeknuun ganama aduun ba'uudha jedha akkasitti obboleeyyan keenya jajjabaachuu qabnaa manni ulamaa kijaan biqadri ilkaddi tuktasabul ma'aali waman talaba al-ulaa sahira al-layaali ajaban littaalibi kayfa yanaamu wa kullu nawmi ala al-taalibi haraamu علو الكعب بالهمم الأوالي وعز المرء في سهر الليالي أكن جان علماء بقدر الكد هنكم ججبات تكتسب المعالي صدركان أولانمان هنكم ججبات هنكم خطاب الردقات ججبات أولانتم مانيس سيف أومي شمتيا ومن طلب الأولى سهر الليالي نمني أولانتم ما بربادو هل كان يدوك اعترابه هل كان دلك اعترابه ليالي يجون هل كان دلك أدو هل كان تقوى فانتين هل كان يدوك اعترابه تيدي خطابة قبل جيسو دنديساج عجبا للطالب كيف ينام برتانا كميتي هل كان كوتورا فجابا وكل النوم على الطالب حرام برتان غلغل الراغبه الى انك بريسادتي رفابلون حرام ما والله
kana jechuun wa kullu nawmin jechuun wa kullu nawmin adda wa kullu nawmi jechuun ajzaa halkan tokko galgala irraa qabdee ilaa bariisaatti barataan rafaa buluun akkuma nama rafaa bulee taataa qaba. Dilli aalimaa, dilli ulamaadhaa, dilli doktoraa, dilli injineeraa, dilli arraan tana addunyaa tana gubbaatti nama fayyadu jiru yeruma biitti raftu rafteeti yeruma biitti riibaa ka'u ka'ee yeroo biitti lulluqqattee yeroo biitti nyaattu nyaattee yeroo biitti dhuyidee akka biitti taatu taatee akka biraa akkamitti taatare hin taatu waan kana itti amanu. Akka itti jijjiirama fiddu akkami jennaan yeroo teessan daleessisuudhaan isinii himuu jira ijoollee teenya waan inni isinii himne namaan himuuf hin qabu. Akka itti yeroo daleessisan yoo biitti halkanirraa sa'a 4 raftee sa'a 5 sauma takkitti ati booda'ante tanaatu sauma takka booda'ante tanaatu walirra horee nama biraas godhaa jechuu malee obboleessa keenya. Afaan Oromootiin isin addeessu jira bara. Isin duraan lafa bulee miire laa gandi za'a 4 rafu halkan ati zauma 4 rafu ganamaas gandi za'a 12 akka gandi ganama gabbeeti barca bocol waan jaan ganda keessa deemee godhaatis numa goota akkamin nama biraa taatare hin taatu. Akkitti nama biraa ta'an ijoollee teenya akkitti nama biraa ta'an haadha abbaa keetiif dheebattee haadha abbaa kee ooyiruu teessan wallaaltee fira kee wallaaltee rahima keetiin wallaalteeti jijjiirama fiddaa jechuudha. Waan kanatti amanu hanguma laffaatu darajaa arkachaa deemtaa biqadril kaddi tuktasabul ma'aali. Hangumaatti jajjabaattu olaantummaan si oomishamti. Waman talaba lulaa sayira layaali namni olaantummaa barbaadu halkan kaasiraa bulaa jedha. Uluwwul ka'bi bil himamil awaali sharafni namaa guddachuun himmaa dheerina jedha. Hamilee dheertuu qabaachuu qabdan. Yoo hamilee qabaachuu baattan ijoollee teenya yoo hadafa qabaachuu baattan abbaan safiinaa qara'u abbaan usuula qara'u habulufa qara'u ha kitaaba fedhe ha qara'u yoo hamileen qabaatin yoo kaayoon qabaatin wallaahi rakkoodha. Yoo gantumaan bobbaate rakkoodha. Hadafa qabaadha. Hadafni isin qabaachuu qabdan barannee barsiisnaa takkittuma tana qofa godhadhaa addunyaa tana irratti. Baradheetiin barsiisaa jechuun inuma niis sodaatin ammaas ulamaan islaamaa kijaan waman yatahayyab su'uud aljibaal ya'ish abada daari bayna al-hufar namni gaara gubbaa ol horuu sodaate zalaalama layyaa keessa jiraata. Hin sodaatin ganaadhaan dila kitaabaa kana qaraa anjiin ganaan kitaaba kanaa qaraa anjiin bultii rabbiin reeddu inuma waan takka niis sodaatinaa. Amatuu bakka tan hin jirtan darajaa gartee lakkaan harkachaa deemtan ijoollee teenya kaayoo teessan barattanii barsiisuu qofa takkitti isan qofa laala. Anaa mitii namni laaltan nama narra caalu nama narra guddaadha ulamaa guddaa sallaala anuu fittuu namaan laallachaa deemuu jira. Hamilee teessan dheereeffadha. Namni kaayoo hin qabne wallaahi billaahi namni kaayoo hin qabne hedduu rakkisaa. خايو بزيني بجان هدف توجه المقصود والسهام ونحوهما أكنا جانينا هدف جتون أكافان رباتي غولي جتون بكا خبان اتقلتو أما أكافان رباتي بكا غولين كيسا قلتو سن خبا كسد ديدن سن هدف جانين اتوبا كسد دابتو سن هدف جانين غولين تلوكا كيان ايتيس هنده هدف خايو وني نمني كسدي مال استاديوم جاره خان تيار هوري الدنيا تنرا بكا كسي وني دفو مال غوليزن غول مسن چنكو جولله ته نخايو قبارتا نمني مختصرا قراتن مختصرا يرب جيمو برو ہے اکسمت نمني خطابه هند قراتن جو خطابه هند نمني برتن خايو دان قرا فكينيا سني گو ملے
kaayoodhaan qaraa barannee barsiisnaa jechuudhaan qaraa ijoollee deemu. Yoo kaayoon qabaatin wallaahi itti taphatte sheeyxaanni waan biraa sitti naasawin akkumaanan siinjuu kana fudhadhu akkumaanan siinjuu kana fudhadhaa ijoollee deemu. Kaayoo qabaachuu qabna himmaa dheerachuu qabna. Salaftichi tokko kijee kun rajulan rijluhu fi thara wa hammuhu fi thurayya wa maftaraka annaasu illaa fil himam kana jedha. La kun rajulan gurbaa tahii rijluhu fi thara miilli isaadhaa ka torban dachii jiru ammaas gurbaa tahii ka hamileen isaadhaa urjicha buusan bira jirudha. Urjii buusan jaaniin ni beeytanii surayyaa jaaniin loo kaana liimaanu bi surayyaa lanaala Salmaan Faarisii nabiin akkanatti mataa isaadhaa qabateeti imaanni silaanii fi bakka surayyaadhaa sanii jiraate gurbaan kun dhaqee dhuma fudhatee urjiidha. Urjiin kaanifu tokko adoo imaanni bakka surayyaa sanii jiraate bakka buusan jaaniin afaan Oromootti lanaala haazii rijaalu nabiin Salmaan Faarisii yaani amantii meeqa qabate gurbaadha miilli isaadhaa torban dachii jiru ta'e khayaanni isaadhaa urjicha san bira jiru ta'a ijoollee teenya gandumaa bobbaaf hin bobbayin hamileedhaan alatti baradheetiin barsiisaan inuman qarayin baradheetiin barsiisaa alatti kitaaban qarayina akka barattan akka barsiistanitti akka isin faarsuttiin isin qaraasisu jirattiin beeka waan takka sodaas hin qabu. Barsiisaa namni abbaa wayii kana biyyaa wallahi waan takka sodaa qabu akka barattan akka kitaaba narraa fuutan kana akkasuma barsiisuu dandeessan akkasittiin isin barsiisuu jirattiin beeka. Kana moo kanaan rabbi qomotti isin haa qabu. Amiin. Ustaaz Ahmadiin Jabal gaaf tokko haaraatti nyaatana dhufeeti akka jee rabbi umrii isaa dheereessu. Barataan kaayoo hin qabne dubbii tana naa qabadha akka gaarii la barataan kaayoo hin qabne tamaarii barateeti kutaa 12 waggaa baratanii moo kaan gara injineeraa goree kaan gara doktooraa goree kaanis namuu gara gorba barataan kaayoo hin qabne eega kutaa takka irraa qabe ilaa hanga kutaa 12tti ol barateeti eessatti addama kana hin beeku eenyuun naa kudalama kutaa 12tti waraqaa hiraniif jira waggaa waraqaa hiraniif waraqaan tun maal jetti injineera ta'uu feetus injineerummaa guutu wulii injineerummaa barattaas booda doktora ta'uu feetus akkasumatti oofigaa bal'aadhaan yuulaan akka qabxii fiidhaa jechuudha hoggaanii fi waraqaa tana hiraniif barataa isa cinaa taa'uu gaafate jee namni kaayoo hin qabne isa dubbiseeti maal guutuu wayyaadhaa inni hanga kutaa takka irraa ka'ee ilaa kutaa 12 dhaqu kaayoo hin qabu silaa guyyuma kutaa 2 3 4 5 6 7 barattu sanuu kaayoo qabaachuu qabdaa jechuu isaadhaati. Kaayoo jechuu ani doktoraan ta'uu qabaa adda beekuu qabaadha namtichi takka talamadaa na wajji jirtanii talamadaa barataan kaayoo hin qabne akka nama boorsaa fudhatee huccuu miiccatee boorsaa huccuu keessan naqatee imaltuudhaan deema jee mannaaraa dhaqu hoggaa mannaaraa dhaqe kaan jijjiga jedha kaan oborraa jedha kaan dirdhawaa jedha hinjuu mannaarumaa daree kan hoggaa dirdhaa deemtaa jedha kaan adaree kaan oborra deemta kaan calanqo kaan finfinnee kaan adaamaa siin jaaja irra wal ga'een akka furranatti isaanuma kana gaafatan eessa deemuu wayyaa eessa deemuu wayyaadhaa jaanii mee inni kaayoon alatti akkamitti mana saadhaatii ka'ee boorsaa fudhatee ilaa hanga mannaaraa dhaqu bakka itti deemuun beeku namni kaayoo hin qabne ijoollee keenya akkas kaayoodhaan baradhaa
akka barattanii barsiistanitti baradhaadha jajjabaadhaan isinin jaa ijoollee teenya akka gaarii jajjabaadhaa warra baratee barsiisu rabbi isin haa godhu warra addunyaa fayyadu rabbi isin haa godhu shaayireen arabaa tokko kijee ijoollee teenya laffaatiin alatti sheeyini keenya rabbi umrii isaan haa dheereessu shee adam duulaadha gaaf tokko saahiba keenya tokko haadima isaati isaan ziyaaru bira dhaqe hoggaan bira dhaqe saahiba kiyya saniiniin sheeka keenya du'aayii godhi gaajeetiin biraa gabbee tuulaan ichiin ol deemu jira laal goojjoo oyiruu keessa jirtu oyiruu sheekaa maaliif du'aayii godhi jetteeni naan jee sheekaan naan jee sheeka angaawanni sheeka gammachiisu ilmiidha jeetumaan ilmiidhaan jee ilmiin du'aayii feetu naan jee sheeka maal feetii jee laffaatii feeti wallahi ilmiin laffaatii feeti if jijjiira jajjabaadha hanga lafeen itti isin buqqaatu takkatti kitaaba kataba akka gaarii juudii godha biqadri ilkaddi tuktasabul ma'aali hankumaati jajjabaattu sadarkaatti ol fuudhamti laaffisoo sadarkaan akka laaffisoo gartee akkasi gantii darbatu san akkasii miti shaayireen arabaa kabiraa maal jeemmaas بجد لا بجد كل مجد فهل جد بلا جد بمجد أكنج لا بجد ججبين يخيانين صدرك جه لا بجد أخاهم هي صدرك كواجوني مدي زينينغل فهل جد بلا جد بمجد أخاهم مانكي يزنو يوم ما صدرك كبوته وهي ججبات شونا لتي تيجي وندندو abadan abbaan fadheewu sadarkaa yoo juudii godhuu baatte itti ga'uu dandeessu itti amanaa ijoollee teenya isin ammaan tana gabbaatan ammaan tana gartee barnoota eegaltan namni guyyaa tokko noolii isinii kan namni guyyaa tokko isin gargaare namni guyyaa tokko kitaaba isinii fide qalbiidhaa caba yoo isin wallahi sadarkaa bareeddurran gayin namni isinin laffe namni hoggaa ganda dheeytan aboo jajjabaadhaagaa isiniin juusan qalbiidhaa jaba qalbiidhaa jabaa yoo isin akkuma barnootaa baatanii gara biraa kuttan wallahi qalbiidhaa jaba namni guyyaa tokko noolii namaa kannee wayinurra eeguu jira ergaadhaa barnutiin kun akkasitti ijoollee teenyaa akka gaarii jajjabaadhaa haayoo teeysan barannee barsiisnaa jechuu qofa godha waan biraa takkan godhinaadha hamilee teeysaniif duuban deebisinaa akka gaarii jajjabaadha diin islaamaa gartee miindaan qabu jettanii qalbiidhaan jabinaa addunyaan tun guutuun wallaahi waan nyaattu dhabdee waan dhuydu dhabdee hanga nama barsiisuun geessu sadarkaadhaaf wanni hangam takka tolu ni jirti hin jirtu bar nama kudhan barsiisuun hangam takka jabdu sadarkaani qabdi moo qabdu akkasii bar addunyaan tun guutuun akka feetu taatee yoonii fi gartee nama barsiisu argattee waan takka jireenyi kun sitti hin dhagayamu akkasii ijoollee teenya warra baratee barsiisu rabbi isin haa godhu rabbi isin haa godhu warra dursanii warra hidhamu rabbi nu haa godhu dhiirakka imaamul bukaarii san rabbi nu haa godhu dhiirakka imaam muhammad san rabbi nu haa godhu warra aalama fayyadu rabbi isin haa godhu aboo warra aalama fayyadu naas isinis rabbi haa godhu warra addunyaa tana fayyadu rabbi nu haa godhu akka gaariitti ijoollee teenya jajjabaadhaadha kitaaba waliifis qabaadha waliifis baasaa waliis gaafadhaa ani nabiratti naf awwannin isiniimu waanin isinirraa dhoysuu sin qabu waan namaa himan hundi isiniifin hima haddii wajjin akka silaa barbaachisutti hanga isin qabattanitti akkasitti talqiina godhaa kitaaba waan isin afaanii guuruu jiratti hin beeku yoo akka kanaa wajjin immoo talisummaan gara keessanirraa dhufte isinumaan miidhama wallaahi isinumaan miidhama akka ganda jirtanittis waliis kabajaadhaa akka gaarii kitaaba walii qabaadhaa nuti kitaaba anamma akka mataa kiyyatti kitaaba barsiisuu hin eegalleetti hin beekammaan dura kitaaba barsiisuu hin eegalleetti hin beekam akka nama naamuunaa ammaan dura eegaleetti maaddaa hunda barsiisuu hin eegalle maaddaa hunda barsiisuu hin eegalle ganaadha
kitaaba eegaluun keenya jechuudha moggaa takkaanii fi fuudarasaa qara'uutti jira moggaa takkaan alhamdulillahi rabbil alamin moggaa takkaan qaraatiitti jira moggaa takkaan isiniin qaraasisuu jira ni maadattiin beekan amma waan kana guttakka ni isin lakkisuusi akkuma isin fardeeffatan kana daranii fardeeffachuu jira juudii godhaatii kitaaba halkaniis niis katabaadha rafaa bultanii kanatti qaatiraa kan bulle wallahi kan labbaane wanni takkan jirtu akkuma nama labbayin ni taata akkuma nama kumaa eegaa yoo jajjabaachuu baatan akkuma hawaasa kaanii taatanii jajjabaachuu qabna imaamu nawaawiin amata 45 hokkana addunyaarra jiraate guyyaatti darsii 12 qaba jaan darsii 12 barata jaan guyyaatti takkaa jiruu saaraa keessatti bakka hin tolfanne jaan nawaawiin la abu zakariyaa walaa zakariyaa lahu min ulamaa iluzzaab akkana jaaniin ulamaa gonfolummaan isaan qixaan abbaa zakariyaa jaaniin kani zakariyaa qabne abbaa riyaada kaaye abbaa minaaj kaaye abbaa sharii muslim kaaye nawaawiin maatti ni dhanne ummanni ulamaadhaa seenaa isaadhaa hoggaa galmeeysan jiruutti takkaa firaasha afatee aboonni dhageeysanii nawaawiin takkaa firaasha afatee humbula uffatee hin rafne jaan jiruu isaa keessatti wallahi akkami malee seenaan naman hin raaffatu adootuma waa katabu adootuma waa barreessu isumaa waa katabu isumaa waa dubbisu adootuma kitaabarra dhaqatu kanuma hirribni isa dhufa shilimjee akkasumatti ol fa'a amata 45 addunyaarra jiraate namni jiddugalaan guyyaatti zaa 24 keessatti waraqaa meeqa barreessuu qabaa jaaniiti jiddugala godhanii waraqaa afur godhan jaan namni guyyatti waraqaa 4 katabuu qabaa qiyaasa jiru imaamu nawaawii jireenya isaadhaa hagaafa nama guddaa ta'ee waraqaan san irra dabarteeti ijoollummaa gasseentee ilaa hanga garaa haadha isaa keessallee gasseente jaan akka nama waan garaa haadhaa keessa katabee akka waan garaa haadha isaa keessatti kitaaba katabee ichillee gasseente jaan imaamu nawaawii arraan tana ni jira akka waan addunyaa tana gubbaa jirutti sadaqatun jaariyaa sadaqaa sawaabni siidhaa akka galaanaa yaa'u kanaatu isaa deemuu jira hin fuune inninis nawaawiin imaamul bukaariin hin fuune haafiz ibnu hajar fatul baarii sheeyni keenyaa sheekh usmaan gaaf tokko qijee gaafa isaan bira jirru bukaariin sharii 80 takka qaba jee ni dhageessanii kharraj aalu kami jennaan fatul baarii dha jaan laa sharaha ba'da fatul baarii akkana jaan ummanni ulamaa sharummaanu addunyaarra hin dhufne eega fatul baariiti akka eega fatii makkaatii fatiin hin jirretti shariin hin jirre jaanu ulamaan uggaa fatul baarii haafiz ibnu hajar faarsan jechuudha umrii isaadhaa hangam takka kaa'e jennaan amata 32 jaan amata 32 umrii isaadhaa haafiz ibnu hajar jechuudha amata meeqarra ture jennaan amata 25 ka waajiba qofa salaateetuma ka salaata halkanii salaanne sunnaan salaatu waajiba qofa salaateetuma kitaaba deebi'e adoo wooma barreesse jechuudha amata 25 isa fudhate jaan fatul baariin imaamu albaaniin irwaa'ul qaliil irra qaaliin kitaaba isaadhaa irra sayini kitaabni dogoggora hin qabne kitaaba albaaniidhaa har'a gartee kitaabni ichitti nafin ka albaaniin akkaan haqqaqe irwaa'ul qaliil amata 15 kaa'e jaan albaaniin amata 15 keessaa fixate jaan dhaga'uu jirtanii waan duraan dhaga'uu jirtanii albaaniin akkasitti kitaaba oggaa dubbisu sulluma gubbaa qoreeti mujallada fayyaa sullumuma gubbaa fixa jaan sulluma gubbaa ijoollee teenya tashabbahu birrijaal dhiira fakkaadhaa fa'in lam takunuu mithlahum fa'in tashabbahu birrijaal falaahu dhiira fakkaachuun matummaan siituu milkii abbilee isa nama itti ilaallannu dhabuu hin qabnu namni nuti itti ilaallannu abbootii mazaabaa abbootii gurguddoo sani ulamaa gurguddaa san ulamaa akka sheekha keenya shee Adam Tuulaa fa'aa akka shee Ammoo Watar fa'aa uummanni kun hundi ganaa addunyaarraa deemuu ta'a akkuma shee Liyyii Walloo dhabnetti addunyaarraa kutee akkuma shee Maamad Amiin Karroo dhabnetti
akkuma sheelii caate faadhamnetti ulamaan kun hundi deemuuf ta'a eenyuun dhiisa yoo nutiin kun jajjabaachuu baanne ijoollee keenya jajjabaachuu qabnaa akka gaarii jajjabaadhaadha wanni niin dhaamsa isinii godhu yeroo teessan akka gaarii taneessisa an takka eegaan qaraatiidhaaf bahee barnootaaf amata 18-19 ni ta'a takka yeroo tiyyeef duraan balleesse takka namni naasiin tuffanne wallaahi yeroo tiyyeef duraan balleessu yeroo tiyyaniin kabaja zaadii jami afur hangaan gaafa silaabar namni gaafaaniin ajjit deemu hangaan kitaaba fudhadhee ichittiin katabajuu takkatti ijoollee teenyaan na dhoorge warri na dhoorge ammaas keessa jira wallaahi ichi dhaqeetii yeroo dalagaan ajjiin jirre ichittiin katabaa hangaan jiru takkatti juutii nama gaafatti yoo laffa'uu baattan akkuma nama laffa'inii taatanii akka gaariin laffaa ijoollee teenya akka gaariin jajjabaadhaa kitaabaas walii qabaadhaa waliifis baasaadha akka gaariitti waliis tottohadhaadha nasiyaa walii dhaamuu qabnaa mee alhamdulillahi rabbil aalamiin warra baratee barsiisu rabbii isin haa godhu warra baratee barsiisu rabbii isin haa godhu ganda qaariyaa keeysanii ganda isin qaariyaa jirtan rizqii dhuma hin qabne rabbi haa kennu ganda isin gartee qaariyaa irraa nyaachuu jirtan milikkata gurguddaa rabbi haa kennu obboleeyyan keenya warra gartee diin kanatti kan nu wajjin laffee haala nu mijjeessee haala nu mijjeessanii kanatti halkanii guyyaa nurra dhaabbatanii muraada isaanii rabbi haa guutu obboleessa keenya fakkaattuu fattaafaa warra ganda kanaa keessaanis namoonni hedduudha haala nu mijjeessanii maaltu jira yaani warra kana sa'a hunda dhugaa fanu kana waan isaan barbaadan rabbi haa kennu rizqii dhuma hin qabne rabbi haa kennu amiin jaa haadha abbaa keessan ijoollee teenya ka gandatti hafe san sababaa isin iddoo ilmiidhaa jiraachuudhaatiin sababaa isin bakka tana jiraachuudhaatiin haadha abbaa keessanii rabbi haa kennu sababaa isin as keessa jiraachuudhaatiin qabeenya isaanii keessa rabbi barakaa haa kaa'u waan qalbii isin cabsu rabbi isin irraa qabu waan qalbii isin cabsu rabbi isin irraa qabu akka gaarii jajjabaadhaa diin keenya kabajaa qabaa waggaa xiqqishoo jabaaddan nis daawaas godha daawaadhaas asitti dhiyoo tana taraa asii dura dabarsinee gaa isinuma jajjabeessuuf sheekanis isin jidduttis yaamnee gizee garii isin qofaa godhachuu qabu haniin anuun dhufne isin qoftiin godhachuu qabdan ol ka'aati kasafiinaa qara'us kawsuula qara'us kabluka qara'us kitaabban hunda maaddaa hunda keessa akkasitti ol ka'a daawaa godha daawaa arrumaan tana bara asuman leenji'a yoo asin leenji'uu baattan waan fiddan hin qabdan booda ni sodaattan waan takkan sodaatina ija guduunfadhaatii hadiisa tokko abbaltanii duma shaagootallah kalimaa takka dubbattanii illee gaddeessan leenjiidhaa sammuume eegala akka gaarii ijoollee teenya jajjabaadhaadha kitaaba waa hedduudha qaramu keessan fakkeenya akka majliisa keenyatti hadiisa ni barsiisna fiiqiis ni barsiisna mustalahaa waan ta'e jalarraa ilaa gubbatti fanni usuulaa waan ta'e jalarraa ilaa gubbatti kana hunda barsiisna ammaan dura nee galle jechuu fedhe tartiibaan hangirraa eegalle ni jira arabiyyaallee fuula duraaf tartiiba siidhaa waan ni godhannee gaafa nuti saallinis nuu mijjaawe walii nutti dhufnaa jechuu fedhe waaniin hin beekne daachaatu waan deema isinis jajjabaadhaa daawaas walirra godhaa muhaadaraas walirra godhaanis bara booda bar jireenya kana keessatti addunyaan ammaan tanaa sheekticha keenya tokko saahiba keenya edda nama waan hin jechuu jiru kun isinii ni galaami nama kiiniyaa jiru irratti dawwale waan tan akka gaarii qalbiin naa qabadha nama kiiniyaa jiru irratti dawwale nama Sheekh Anwaar bira jiru waa'ee daawaa tana irraa hin dubbachuun jira Sheekh Anwaar jechuun dhageenye akkana daawaa goggodhu tokko Sheekh Anwaar san nama tafsiira hungaraan buluqa riyaada afaan saatiin nu hime Sheekh Maamrawu keenyuma dhiyoo tanaas dhufee daawaa godhu amma dirree daawaa tana dhufa
makiinaa wajjin seennee adoo wajjin haasa'uu jirruuti guyyaa tokko nu himee jiru. Ani buluqaa fi riyaadaa fi tajriida waan makkanaatiin sheeyitichuma tokkotti kiiniyaatti irraa qaqqaree daawaa godhuu jira amma kiiniyaa taa'e. Sheeyitichi keenya kun amma Sheey Shariif kan malee gaddaa as dhufee daawaa dhaamsa isinii godhe sanii bara. Nama kiiniyaa jiru irratti dawwaleeti akkasi gisee wajjin haasa'an aboo dhaamsinii nan sii godhu jeen akka gaariitti YouTube banadhuuti. YouTube irratti daawaa godhuudha. Sheey Anwaar YouTube irratti daawaa godhaa jedhe isa biraan jiraa jedhe. Baatii takkatti 400 500 galiin isaa galtii jedhe dooraalaan. Wanni inni himu diini mu jira. Addunyaa tanarratti wanni kan qaaliidhaa boodoggaa daawaa gootaniis YouTube banattaniituma ichirratti addunyaan tun isin hordofti namni har'a as keessatti daawaa hin barre daawaadhaas leenjii hin barre boodakkatti haasa'u itti qabdu namni isin hordofu addunyaan guddattee jirti hoggaa YouTube keessa namni hordofe ati duutuus amma Useymiin akka jiru ichi gubbaa jira Albaaniin ni jira Sheikhul Islam Nuteemiyaan ni jira Imaam Muhammad ni jira ulamaan gurguddaa suudiidhaan hundi ni jiranii jechuudha kitaabban isaanii wanni hundi jechuudha akkasitti isinii deemtii jechuu fadheen ilaal jajjabaadhaa yoo YouTube tokko banattan mindaatti naa jamtan jechuu bara daawaa gootanii duman qofa namni nama kuma takka qofa isinii ta'uu qabaa jeen gurbaa himaa fi bareeda nama kuma tokko maali waan jaanii waan subscribe moo maali waan san jechuun beeku namni biraa maayikinaa isinii jiru waan san namni kumni takka sii goonaan wilii chumarra daawaa goota baatiitti 400 harkataan jedhe taqlaayin biyya tanaa baatiitti 400 hin nyaatu oofi ariifiin Maamad Ariifiin akka Harargee baa akka gardee qaamaali biyya addunyaa tanatti jechuun sadarkaa tokkoffaarra jira jaal yuutuubii isaadha daawaa godhuudhaan jechuun ichirra daawaa godha nama miliyoona meeqa qabu daawaa takka hoggaa achirra gadhiise addunyaan achirratti hordofti masgiida isaa ijaara dadhabaa isaa gargaara diin akkanatti kunoo qabeenya sheerii shuuree faa fudhummaas daawaa achi gubbaan barsiisa ulamaan hundi akkasuma fuula duraafis akkasitti tartiiba godhatanii ijoollee keenya jajjabaadhaadhaa nama dhamee gara deemu wallaaleen ta'ina akka nama diin keenya kun tartiiba qabnee nun godhinaadha akka gaarii diin irra jajjabaadhaadha kitaabaas walii gabaa warra jajjabaatu rabbii sinaa godhu muraada keenya rabbi naa godhu warra baratee barsiisu rabbii sinaa godhu nama fayyadu rabbii sinaa godhu muraada keenya rabbi naa godhu rabbi nurraa qabu yaamtu rabbi nurraa qabu miiraas rabbi amiin keessa yaana amiira rabbi amiin keessa warees rabbi amiin keessa geessaa keenya kanallee rabbi amiin keessa shariifoo keenya kanaas shariifoo kanaa saayida keenya obboleessa keenya wajjin guddanne isaas rabbi nu amiin keessa yaaduma sheekha keenya shaadan duulaati waliillee dhufeetis nu subachuudha qabaa isaas rabbi amiin keessa obboleeyyan keenya namoota akkanatti diinirra nu gargaaree nu duuba jiru ana kana namaa tukkatti isiniif bilcheessee as baasuu jira isaan sanis rabbi amiin keessa akka gaariitti harka bana amiin jaa yaa tokko dhufanii isin laaluu ta'an dhufnee laallaa jechuu jiran rabbi amiin keessa nyaafiraa rabbi amiin keessa jireenya isaanii rabbi hatiisu rabbi isaanirraa qabu rabbi isaanirraa qabu jireenya haajii ali keenyaa kan finfinnee jiru waa'ee faa baatiitti qarshii 5,500 irraa kafalaa jiru dhufeetiin jaarmee majliisaa keessattis hirmaannaadhaan isin wajji godhaa jechuun jira rabbi amiin keessa muraata isaa rabbi haa godhu warra nama fayyadu rabbi isin haa godhu warra nama fayyadu rabbi isin haa godhu rabbi isin irraa qabu addunyaa fayyadu rabbi isin haa godhu teenya jajjabaadhaa akkasii warra jajjabaatu rabbi isin haa godhu